jigudidde karchaleen jigudidde nutubaan shee hoomii kan dhaabaan shee waddeessaa jaarsattiin du'uu diddee jaarsayaan maballeessaa firri waasii nu didde kana lagaa walgeessaa walkeessaa walal gubbaan hurriidhaan ayyaade kaamucaakoo ishee funyaan furriidhaa karacheelleen dukkanaa nutu keessa quphanaa karchallee tafkiisaa poolisii qaldiisaa guyyaa kolfee xabsiisaa halkan akka kanniisaa aduun dhiinaan badiisa maaltu keessa gachiisaa jedheeti karchallee sidaamaa taa'ee geerara wanni oromoon hin argin hin jiru tabbi inni ittiin aadin hin jiru ijoolleen keenya ijoolleen qubeen tolatti argame jettanii yaaddan qubeen tolatti hin argamne ijibbaadhaan oromoon utuma barumsi faranjiyyuun dhufin barumsa ofii qaba soraa guyyoo soraa sororoo saafee alii soraa guyyoo barqaa wadadii diilee dagaa soraan badde sororoon subbaan badde gochii boddee bade gorsa wallaalee oromoon gaaraa mukatti bade gaafa jedhanis inni kunis waanuma barumsaati waan ittiin oromoon seenaa walitti dabarsu ture awwaadide alaabaan taba dide burree marrachuu dide afaan sooddaa yaa'uu galaanni dide waan mal gubbaa ejjuu dhaddachi dide gaafa jedhu sanas waanuma inni ittiin ijoollee isaatti seenaa dabarsuudha leenci akka Abubakar Muusaa leenci akka Sheek Bakrii Saphaloo leenci akka Girshaa Aagaa obbo Girshaa Aagaa warra Gimbiiti ijoolleen isaa amma Isaayyaas Girshaa kan jedhamu tokko biyya Ameerikaanii jira biyoonaas yaa fakkeenya xaaliyaanii yoo barbaadde bayi birraa ganamaanii yoo didde si waraanna eeboo qaramaanii kan inni jedhe gaafa afaan oromootiin hin dubbatinaa jedhanidha wallaansoo dhumaan dhufnee as geenye wallaansoo dhumaan dhufnee as geenye gaafa amaarri lafarraa fudhatee loon gadi bobba'ee dambaliin ga'uu dadhabee ol bobba'ee cilaaloo ga'uu dadhabee arsii maal jedhe loonni arsii maal jedhe ol bobba'ee cililyoo nanqatu gad bobba'ee dambali nanqatu diinni waan taamure haa rakkatu warri arsii as jirtan nan sobe moo dhugaan dhaadadhe eeyyee isa dhugaayyuu himneen fixnu kanaafuu oromoon isa dhugaayyuu himeen fixu kanaafiyyuu wanni soban hin jirtu oromoon kan jedhe lafa dhugaan hin jirre nagaan hin jiru jedha warri waa'ee nagaa haasa'anii dura dhagaa barbaaduu tirreera yoo dhugaan iddootti hin deebi'in nagaan iddootti hin deebi'u kana quba qabaadhaa leenca akka Haayilee Fidaa akka lukkuutti qabanii dhoksanii nama qubee har'a ilmaan keenya itti guddattu kanaaf yayyaba buuse hirmaata dubbii afaan oromoo jedhe kana Haayilee gargaaraa ture gaafas maqaan isaa Mitikkuu Tarfaasaadha asii Jarmanii dhaqee Mitikkuu Tarfaasaa namni jedhamu isa sin ajjeesanii quba qabaadhaa Mitikkuu Tarfaasaa sin ajjeesan dhiigaan adda nageenye dhiigaa adda nageenye